Minilik maal nu godhe? Wanni ati Minilikiin himattu maali? Bara kulli ati Minilikiin alala dhoofta akka wanni otitti Minilik akkas nu godhe waggaa waggaa 150 atuu wal hin hambifne. Atuu wal cirtee wal nyaattee haajaa wal baatee seenaa takkaa dhala namaa keessatti arginee hin beekne Oromoo keessaan agarre. Sabaaf sablammii 80 wahiin Itoophiyaa kana keessa waliin jirra jiran. Sabaaf sablammii Itoophiyaa 80 sabaaf sablammii hagana gahu keessaa ummanni haga keenyaa wal xiqqeessa jira. Ummata Amaaraa Muslima fakkeenya fudha. Takkaa Yaasin Nuuruu ajandaa godhatanii Yaasin Nuuruu arrabsan agartee beektaati. Suuraa gaggaragalchan Ustaaz Yaasin Nuuruu. Abubakariin ka takkaa suuraa gaggaragalchan argitanii isin. Ka aalima gubbaa sirbu nuhi, ka aalima maqaa nyaatu nuhi. Artistiin hin hafu, aktiivistiin hin hafu, qeeysiin hin hafu. Nama hunda yoo maqaa hin nyaatin, hamilee hin dhahin, irra dhaabbannee yoo hin caffarin saba akkam akka taane ummanni kun dhugumatti tokko moo ummata gargaraatu walitti miksi ta'ee bifa kana maqaa Oromoo nyaataa jiran nama. Aalimni nu jalaan bahu. Ka biyya harkaa qabu nu jalaan bahu. Aktiivistiin kaleessa nu ifaaje nu jalaan bahu. Ka har'a nu ifaajaa jiru nu hojjennu jalaan bahu. Ka duniyaa gubbaa jiru hanqatee qabrii dhaqnee suuraa isaanii gubaa jirra ka qabrii. Killee birootu nu keessa buufame moo anqaaquu biroo nu keessatti anqaaqamee nu keessaa wanni Oromoo jedhamu wayii dhalate moo dhugumatti uummata kanatu uummata Oromooti. Wallaahi wabillaahi watallaahi. Gar laalu uummata uummata dhiiga walii dheebotu uummata maqaa wal balleessuu dheebotu uummata wal nyaatu dheebotu uummata wal gubbaa bahu malee wal gubbaa dhaabatu malee akka waan hin guddanne yoo wal arrabse malee akka of hin faarfamne yoo wal cabse malee akka of hin suphamne yoo kichuu wal kute malee akka of hin biqille yoo ija wal qabe malee akka of hin agarre yoo dugdarra wal dhaabbate malee akka of hin mul'anne uummata akkanatti wal arraaggafu wal harcaasu. Bilisummaa kam? Jijjiirama kam? Kam eeydan? Lolli addunyaan itti aanu hamma booda waggoonni as deemaa jiran bara lolaati jedhaa jiran addunyaan warri xiinxala siyaasaallee akkuma rasuulli rabbiilee hadiisaan lafa kaahan addunyaa waraanaan of utubaa jira. Meeshaa gurguddaa galfataa jira. Tekinooloojiin of cimsaa jira. Qaroominaan of gaddabaa jira of hidhaa jira. Nuti har'a dhiiga wal gannaqaa jirra har'allee. Ati bara 19 uummata bara 1980 keessa jiru addunyaan bara 2025 keessatti uummanni keenya bara 1980 keessa daka achi gadi kunnu. Uummata kana amma uummanni amma bilisummaa fi waa irraa eegan amma. Akka waan injifannootitti baga goote jedhee namni asirraa wayita dhiigni obboleessa isaa gad dhangala'u. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namni obboleessa isaa waggaa tokko isaan oode dubbisuu dide akka waan dhiiga gadi naqeeti jedhan barre dhiiga gad naqumi bara. Wal lolaniituma wal dubbisuu dhabuudhaan waggaan tokko dheerate. Haganuma jiddutti namni obboleessa isaa waggaa tokko dubbisuu dide Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam wal lolanii jazaakumullah. Nama akka waan dhiiga isaa gad naqeeti jedhan. Hadiisa biroo keessa Nabi Muhammad maal jedhan namni haga dhiiga namaa gadi hin naqin diini kana keessaa lafa bal'aa qaba jedhan. Jechuun diin keessaa bahuudhaaf lafa bal'aa qaba jechuudha. Hin bahu fagoo jira jechuudha diin keessaa bahuudhaaf fagoo jira jechuudha. Gaafa dhiiga namaa gadi naqe namni qarqara amantii keessaa bahuudhaaf afaan gubbaa jira jedhe. Dhiiga gadi naqu jechuun cuuphee waraanuu qofaa miti. Gannaysiisuun jechi tokkocha ati laaftutti asirraa darbattu obboleessa kee gammoojjii keessa dhiiga gadi naqu. Kommentiin laaftuun ati asirraa kennattu obboleessa kee gammoojjitti qabsiisu. Laayivii viidiyoon asirraa ati seentee itti cabsi jettu dhiiga achitti gannaysiisu dhiiga sani. Wallaahi. Deyniin Gatiin liqaan liqaan maqaa namaa nyaachuu liqaadha beeki. Liqaan dhiiga gannamaa gannaquu liqaadha waan ta'eef liqaan liqamaan galaami. Nama maqaa balleessite maqamaa sir maqaan kee badee liqaa san sirraa kafala rabbi. Dhiiga gannamaa gannaqxee mi dhiiguma kee gannaqee rabbi sirraa kafala. Turii ariifadhuu jarjarii suuta deemi. Mafeete ta'e hin baatu rabbiin jala. Jazaan duraanii jedha ummanni Arsii Sikkomandoo. Jazaan duraanii gaara Cilaaloo naannaha ka ammaa sonsoma naannaha jedhan. Amma sonsoma ayyuma beeki suma naannaha mataa kee. Ummanni waan biraa nurraa eega. Ummata guddate har'a sadarkaa biyya keenya kabachiisu. Yoo Rabbi nuu jedhe, Rabbiin nuu fedhe, tokkoomnee waraana biyya keenya keessatti wal cafaacafaa jiru ka jidduutti harmeen daaraa ta'aa jirtu, warri Wallaggaa, Arsiin bakka adda addaatti dhukkeen irraa ka'aa jiru. Imimmaan barayyuu cituu didee ima yaa'u kana, dhiiga ima yaa'u kana. Guyyaa tokko isuma kanaa dhaabsifnee ummata kana tokko godhanne, hiyyummaa addunyaa keessa nu facaaftee ashkara banii aadam namni nun erganne hin jiru duniyaa tana gubbaa. Chaayinaa jirra, Awustiraaliyaa jirra, Ameerikaa jirra, biyya Arabaa kana hunda guunne. Kurkurruu fi meeshaa gaarii akka harreetitti addunyaan nu fe'attu kana guyyaa tokko waliigallee keessaa baana jennee abdii nu qabnu, har'a ka dur saba birootii wal qoonnu hafee garuu gandat gaddeebinee haga gandaatti haga lagaatti gabbuunee wal cafaacafnu, bara kulli wal nyaannu, maqaa mataa wal nyaannu, seenaa wal nyaannu, bara kamuu keessaa hin baanu. Kanaaf bakki gandaa wal qooduu social media gubbaa irratti duullee, ani Arsii, ani Baale, ani Jimma, ani Boorana, ani Wallagga, ani Harargeedha, ani Boorana Gujiidha, ani Shawaadha, Wallo. Qaamni kiyya kun marti dhiiga uummata kanaati. Lafee uummata kanaatu na keessa jira. Wayita Walloo waraanamu na dhukkuba. Dhiiga kiyyatu original Oromooti waan ta'eef. Oromoo akka Oromoo si haasaa jiraaf malee namoo mallee qaba akka namaatti. Ilma namaa kamuu na dhukkuba nama waan ta'eef. Qubni kun shan. Qubni kun waan maqaa gargaraa qabuuf amma qubni kun gargar jechuudha. Dhiiga tokko dhuga. Mana tokko keessaa ijoollee 12 dhalataa jennu, 11. Abbaan ijoollee kan hunda maqaa tokko ittiin baasu. Tokko Caalaa jedhaan, tokko Caaltuu jedhaan, tokko Huseen, tokko Ibrahim jedhaan. Ijoolleen kun maqaan isaanii waan gargara ta'eef ijoolleen kun gargara jechuudha. Alagaa jechuudha ijoolleen kun nama maqaa gargara malee. Amma Wallagga Booranoonni jedhamu kun lafee moo lafa? Maqaa lafaati moo maqaa lafeeti? Maqaa lafaati malee maqaa lafeeti miti, lafeen takkittiidha. Garam geessuuf ati Arsii ofirraa cirtee eessa dhaquuf? Arsii dhabuudhaan Oromoon, Wallagga dhabuudhaan Oromoon, Jimma dhabuudhaan Oromoo waan dhabuu qaba. Sabni kamuu gidaara bolokkeettii tokko tokko of keessaa qaba. Godinni kamuu, Oromoon godinaan jiru lafa adda addaatiin qoodamee jiru kun hundi saba kana ijaaruuf seenaa isaa keessa, qabsoo isaa keessa, qaroomina isaa keessa, teekinooloojii fi saayinsii isaa keessa, bulchiinsa keessa wanti Arsiin dhabuudhaan nu dhabnu kumaatama. Jimma dhabuudhaan wanni nu dhabnu kumaatama. Wanni nuti Wallaggaan dhabnu kumaatama. Shawaa dhabuun akkasuma, Booranaa fi Gujii, Walloon lakkaa'e. Har'a mataan osoo mataan keenya nu dalage, dhoqqee bara kullii itti gangalannu kana keessaan bakka jirru kana, waan har'a salphina har'a keessa jiru osoo barre, har'a nama wahii dhiyoo kan nama amantaa nama Amaaraati. Konkolaataa keessa osoo teenyu wajjin haasofne, gara airportii deemu jira. Waan tokko natti illee aariin gaafiin si gaafadhu naan jedhe. Ijoolleen Oromoo maaliif akkanatti miidiyaa gubbaa baala gannaan jedhe. A'uudhu billaah. Maal ta'anii jedheen. Har'a social media gubbatti nuti uummata keenya keessa illee osoo namni fokkataan jiru, namni baalageen jiru, garuu recordii cabsu jiraa naan jedhe. Inki jibdaa yoo an jedheen viidiyoo natti gadi guureen agarsiisa. Lakkii jedheen, an nama hunda keessa في كل بيت حمام, manni hunduu shintibeetii qabaa dheenan. Manni shintibeetii hin qabne hin jiru. في كل بيت حمام jette Arabni. Manni martuu shintibeetii qabaadha. Manni hundi waan shintibeetii qabuuf nama hunda keessaayyuu wanni ajaahu numa jiraa dheenan. Deebii sanuma deebisee fi biraa bu'ee deeme. Mormuu hin danda'u. Waliin beeyna. Waliin argaa oolla. Nuyyuu osuma waan meeqalaa'in walittu saalfannee walitti qaanfannee waa waliin jennu dhabne. Ulamaani keenya ol bahee dubbachuuf ni arrabsama. Dhaabbadhaa ijoolleetii yoo jedhan suuraa isaatu gaggara galfama. Barri akka waan barri goolabamee, barri abbaa gadaatii dhagahan, barri nama ulama'aatii dhagahan, hayyuu dhagahan akka waan goolabamee fakkaata barri sun. Hin burkuteessa malee, ni caccabsa malee, ummata bifa kanaan deemu Rabbiin bakka hin kennuuf. Kanaaf yoo imimmaan kun haa cituu barbaaddan, Dhiigni guyyarraa dhangala'u kun haa citu barbaaddan, yoo hiyyummaa dhukkee nurraa kaaftee bara kullii nu nyaattu tana akka Rabbi nurraa kaasu barbaaddan, faca'iinsa bara kullii facaane kan akka nu tokko tokko taanee nama taanu yoo ka barbaaddan ta'e, wal hammadhaa, wal jaaladhaa, walitti dhihaadhaa. Biyya ambaa kana yoo deemte, nama Oromootii miti, nama Itoophiyaa sitti urgaa gaafa biyya ambaa deeme namni. Har'a walitti baay'annaani malee bar waggaa 20 dura Suudii yoo deemte bar namni gaafa wal argu walitti bu'aa bar, ka ganda waliin beekne, ka gosa waliin beekne. Har'a walitti baay'annaan wanni baay'atee gatii fixata malee, dur nama Afrikaatu yoo arge namni imimmaan dusa qaba dur gaafa kophaa jiraatu namni. Har'a walitti baay'annaani malee. Garuu galanni Rabbii, wanni nu galchinu, wanni social media gubbaa jiru kun lafa hin jiru. Gandaa wal ciruun kun lafa hin jiru. Gosaa wal qooduun kun lafa hin jiru. Uummata ijoollee adda addaa bakka tokkotti ol ginee wayita buna waliin dhugnu, hunda isii akka waan Arsii tiyya, Baalee tiyya taatee wahii hunda isaaniitu akkasumatti beeka. Tokkuma akkasumallee namni mata duree ati Jimmaatti, Wallagga jedhu biyya keessatti mata duree kana kaasu tokko hin jiru. Walillaahi alhamdu, Rabbiin galanni haa ga'u. Kanaaf ijoollee teenya miira adda addaa keessa seentanii, dargaggummaan isinit jira, yeroo tokko tokko namni hin aaraa. Aarii san hunda keessa seentanii waan garii seenaa keessaniif, borii keessaniif, ilmaan keessaniif jedhaa dhabaa. Dhiisaa. Hundaa olitti immoo Rabbii keessaniif jedhaa dhiisaa. Wayita miira wayii keessa seentee comment wayii si gube, sababa comment dhiiga ol naqaa jirra waan ta'eef, biraa galaa. Rabbiin keenya yoo nuti qulqulloofne, yoo nu keessa kanaan toobanne, an har'arraa waan saba kana boochisu. Sabni kun innuu imimmaan imimmaan fixachuu dadhabe, imimmaan keessaa yaa'u, dhiinuu keessaa jigu. Hiyyummaan lafee isaa nyaattee abboota irraa abboota dabartee haga manni kun hiyyummaa keessa jira. Waan guyyatti guyyatti nama Oromoon kun harki guddaan nama jiruu qabu, uummata baadiyyaa jiraatu bara obboleessoo jiruu isaatu karaa tisse. Uummata duraanuu jismiin isaa madaahee dhume kanatti biyya ambaa teessanii isinii toltee qilleensa bareedaa keessa jettanii madaa itti soogidda itti irra farrafina. Soogidda itti gadi hin raggafina. Madaan haa fayyuuf mee xiqqoo haa hafuura fudhatu. Gabrummaan kaleessa lafee isa cabsitee saba kana lafee isaanuu sirnaan hidhatee sukkuumatee nama ta'e as hin baane. Osoo sabni kun adaaba meeqaan waa meeqaan inni raataa jira. Wal gurmeessitanii akka waan gaarii wayii dalagaa jirtanitti saba kana hin miidhina. Hin gaya. Adaabni fitnaan duraaniitu hin ga'a, cinqaan duraaniitu, gabrummaan duraaniitu hin ga'a. Uummata kana yoo inni imimmaan kun irraa hacituu barbaaddan, ofii keessanii tokkomaa. Yaa ijoollee biyya alaa jirtan, yaa ijoollee Sacuudii, yaa ijoollee Dubaay, keessattuu biyyuma Jaziira Arabaa kanarraa fitnaan achirraa nutti as seena. Akkuma khayriin meeqaatamni illee achi jiru, namni sirna qabu, ilmaan sirna qabdullee achi qabnu, ijoollee miira adda addaa keessa seenanii jallatan hin jennu. Nama tokko osoo inni lubbuun jiru irra murteessuu hin dandeettu. Bor qajeelee waan gaarii dalagee nu gammachiisuu mala. Namni har'a akkas nu godhe sun, ijoollee san hunda nama Rabbiin isaanii haa araaramu, akka toobatanii gama Rabbii deebi'an yaamicha isaanii goonaa. Yeroo namni waa balleessellee, wayita daa'imni fuula kana si boccore, fuula kana si kotoote, qubarraa murtu, qeensarraa murta malee. Nama yoo inni waa balleessellee isan balleessin, dogongora isa keessartu san balleessu yaali. Dhukkubsataa wayita mana hakimaa dhaqu, dhukkubsataan ajjeesu doktorri, dhukkuba keessatti ajjeesa malee. Ijoollee teenya tawaa dogongortullee hin arrabsina, ittiin duulina. Namni adada itti duulaniin, adada arrabsaniin hammaataa deema malee namni arrabaan sirraa hin jiru. Namni arrabaan gorfamu tokko hin jiru. Addunyaan akka harmeetii miti, ka ganama waan feete jetteeni wal loltee biraa gal deemtee galgala nagaan itti galtu miti ilmi namaa. Namni akkasitti walii gabroomu hin jiru. Suutuma walitti himaa, tasgabbaa'a, hin sirraa. Wahshiyyiin Hamza ajjeeseyyuu warra jannataa ta'e. Kanaaf ulfaadhaa, galatoomaa. Qabxii garii yeroo waa qabbanaa'an yoo kaasan haga tokko gorsa namaa taati. Yeroo ibiddi sun jiru namni ittiin haga san hin gorfamu. Yeroo gaafa rakkoon dhufteef illee galaa taate haa teessu. Warra as jala teessanii na dhageeffattan hunda keessa Rabbiif jecha isin jaalladhaa. An nama tokko hin jibbu. Nama tokkotti hin hinaafu. Hinaaffaa fi jibbaa ilma namaa raasitisan Rabbiin nu keessa haa qulqulleessu. Osoo hundi keessan guddattanii, osoo hundi keessan mul'attanii, kana jibbullee, kana arrabsullee, kana xiqqeessullee, hunda keessan wallaahi osoo isin guddattanii, jijjiiramtanii, Rabbii keessanii wal bartanii, akiraa keessan jabeef hawwiin kiyya kana. Cufa keessan Rabbiif jedhee isin jaalladha. Naa ulfaadha, galatoomaa. Halkan gaarii warri lafti dhiiteef, guyyaa gaarii warri aduun baateef, guyyaa warri walakkaa guyyaa jirtan immoo guyyaa gaarii isinii haa ta'u. Wassalaamu alaikum.